هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم jirtan dhaggeeffattoota keenya akka khayriidha? Alhamdulillahi, baga jiraattan isiniin jenna. Bakka jirtanitti Rabbiin subhaana wa ta'aalaa tika ofii keessa isin haa kaatu jenna. Kanatti aansuudhaan, akkuma beekamu, barumsi keenya akka guyyaa har'aa waa'ee adkaaraa suyuuda lameen jidduuti. Suyuuda lameen jidduutti maal jedhan? Yeroo agartee suyuudee irraa ol deebi'ee taa'u san maal jedha namni isiisan? Duuba Nabiin alayhi salaatu wassalaam jedhee nu garsiisee jira. Waajiballee dhiifamuulleen hin taa'u. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam musi'i salaatiin itti ajaje. Kanaafuu qabachuu qabna jechuu. Maaliif jennaan, amru linnabiyyi yadullu alal wujuubi jedhan. Amriin Nabii kennaa wanni inni itti nama ajaje tokko waajiba irratti nama qaceelchaa. Kanaafuu zikriin agartanii jidduu suyyuuda lameenii, ta suyyuudaa, ta ruku'aa, tunniin cufti waajiba, dhiisuun hin ta'u jechuu. Akkasi duuba, obboleewwan kennaa, zikrii tanaa tokkoffaa barannee jirraa. Isiinuu gabaabdumaa, tama lammaffaattu nu hafee. Insha Allah, qabadhaa isii tana. Nabiin kenna alayhi salaatu wassalaam "rabbi ighfirlii, rabbi ighfirlii" akkana jedha. Taraa lama jechuuti deddeebi'e. Yeroo garii akkana jedha jechuu. Nabiin kenna alayhi salaatu wassalaam akka kana jedha jechuu. Duuba haalli kun barbaachisaadha. Akkana jedha Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Isii tana akkanatti oofata jechuu jidduu suyuuda lameeniititti, jidduu suyuuda lameeniititti jecha. Maal jedha jenne? "Rabbi ighfirlii, rabbi ighfirlii" akkana jedha. Duuba "rabbi ighfirlii, rabbi ighfirlii, rabbi ighfirlii, rabbi ighfirlii" akkanuma jechuu. Tarama lama jette: "rabbi ighfirlii, rabbi ighfirlii, rabbi ighfirlii, rabbi ighfirlii, rabbi ighfirlii, rabbi ighfirlii" akkanuma jechuu. Duuba Nabiin kenna tarama lama jedha. Gizee garii akka isii tana jedha, gizee garii ta duratti baranne dheertuu san jedha, yeroo garii immoo tana jedha jechuu. Gaafa garii tanaan salaatu, gaaf garii taaniin salaatu. Mee maal jedha? "Rabbi ighfirlii, rabbi ighfirlii". Kalaas, tarama lama jechuu. "Rabbi ighfirlii, rabbi ighfirlii" akkas jedha isii tana jechuu. Isima tana taraa sadi irra deebi'a. Yoo fedhe taraa achii ol irra deebi'a, haga fedhe oofa jechuu. "Rabbi ighfirlii, rabbi ighfirlii" akkana jechuu. Isiin haganuma: "Rabbi ighfirlii, rabbi ighfirlii" akkana. Duuba obboleewwan keenya, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nuuf haa laaffisu jenna kaa. Rabbi nu haa laaffisu, warra haffazurraa Rabbiin nu haa godhu, insha Allahu ta'ala.